isinachi na abara ana kisine ebisu barbadani ati rasasa darbata ana katimatimi nyaata si darbu barbada hingau ha kana boda ati rasasa darbita bombi darbetinin sidosa ati rasasa darbita bombi darbe sidosa ejur anna ta chol libda summa billahi alladhi walif gattena echu isin duranu ina macallisu kabajaan jaalattaniifi ammootu ani akka dhiirattitti ana miti darbitanii jaartitti quba haga tanaatti ni yoo isin tuytan likkii keessan kan jedhitti himaanaa jechuudha. Situ jaartitti ana jalatti bulfata jaartitti isin na jala bulfata anatu bulfata hinaafa magana ga'e maali hinaaftan taatanii argamuudha namni waan gaariitti hinaafa hinaafuun keessan gaarii garuu waan hinaaftuuf sadha ofii godhi malee waan san balleessuuf hin deemin bar hinaaffaan gaariin bareeda nama babbareedee tottolee jedhetti hinaafa akkas ta'uuf carraaqa malee maaf namni sun ta'ee jedheetiin nama isaan irratti afaan hin banuun wallaahi wabillaahi akka nama sanii ta'ee argite nama san caaluuf tattaafadha malee namni sun akka badu akka cabuun godhu maaliif wallaalummaa hinaaftuu laannaa taachoo libdallaachoo maalanno wasakoota hundi keessan namoonni kabajamtan kabajamaan mallee gorsa obbolummaa kadhumarra sidii kennu yoo jiraat warri maatii kabajaa keessaa baatan warri ammas kabajaa mana keessan jiraataa jirtan warri jireenya keessa roofataa jirtan warri enjoy gootanii nama hojii kolfitanii taphataa jiraatan kolfaa taphadhaa kana barbaada nuti kana barbaadna jaalalli akkasitti beeyna hundi keessa kabajaan nama kabajamutu kabajama nama kabajetu kabajama nama hin kabaje nama xiqqeessa rabbiin xiqqeessa ummanni isaa hin xiqqeessa ofillee xiqqaatadha jechuudha rahmata wayii nama biroo fi rabbi biraan qabu kana waraanni kiyya yoo jiraattan koottaa seenaa kana ol afaan isinitti banuuf yeroo hin qabu ana taa'eetiin dalagaa isin godhachuuf yeroo hin qabu because waraanni lakkoofsa tokko barreessa hin boqonnaa maaltu hoolata hojjifan nama siseekan ummata salattalle hooleyyii hojjif ani hunde caalaa kana arsii kanu yaarsii maqaa arsii kana dhaattanii dhufin annaa taachuun libda arsiin ummata kabajamaadha maqaa jijjiiradhaa koottaa bannaa taachuu akkasitti oli himna maqaa makaattanii dhufina maal abbaan qabdani abbaan isin dhalchan jiru sukkaari natti ka'e yoo maltee qoyime takka maqaa kana maaliif hin deeffanne bannaa taachuu abbaan qabduun tala shaarmuxitti maqaa abbeetii baafadhu yoo xiqqaate maqaa kee qofa godhadhu yoo xiqqaate jechuudha maqaa kee qofa godhadhuunis yoo maqaa abbaa keetii baasuu hin barbaanne maqaa kee qofa godhadhu arsii shaashamanne asallaa maalinni wanna akkasii maqaa namaa moggaafatte maqaa kutaa moggaafatte maali wanna ati kutaa namaa qoshishis maqaa kee moggaafadhu gootu innaa shillibdaallish maqaa ani arsii ummata arsii kabajamaa sababa kee amma inda gadde waan dhumara sinii dhaamu tokko siidunani nu arsii arasite maali jedhanii afaan banan summa billahi lazimin kijibani maqaa jaraatu ekalee arsii lije ekalee abaluu lije baali lijera sila maqaa isaanii isa yaamte yoo ittiin himne eenyutti himti wanni isaan amma jandaa godhatanii afaan bananiif maa hindi feeytanii ebaluu arsii lije innaa shillibdaallishinatti hin dawwalin ta dubaa irra nadawwaltun takkatti hin teenatti hin dawwalin ani warri na ajaa'ibu tokko maa hin feeytanii ummata maayyimii kana innaa taachuun libdaallaa sharmutoota maayyimii gisee namni nama arrabsu akka waan namni sun na eebbisee afaan banee hudduu walitti qadaadate taa gisee namni deebisu mootu goota isaanii namatti as dawwale hin dawwalin annaa shillibdaallish addawu yaande addawu lubbi hin dawwalin innaa taachuun libdaallaa gisee namni kun si arrabsu eebba inni simmeeti alallee osoo masaraa jiru nama miira hin qabne isinii fakkaadha innaa shillibdaallish maal haadha kee amma sitti dhagaame naarrabsita wasak jalqaba first of all maqaa kee sirreeffadhu
yoo ofisi reeffattee jiraatti sirreessiisi warra hudduu banu kana deemi mana isaanii tira takka takkaan deemi maqaa kennan boggaafatee abbaa barbaadde na arrabsuu mirga guutuu qabdan baay'isewe na arrabsinaan jennan maqaa keessan gadi buufadha maqaa abbaa si dhalcheetirra kaadhu yaa arsili jimaali lijjette namnummaan qulqullu mee laala wallaahi billaahi warra hangaarraa na arrabsu keessa warra hangaarraas baya afaan nabbanu keessa an dubartii qajeelaa bareedduu tokko tan nagayaa takka yoo akka tilaalte beeyta warra nama shuruufkaa qabu akka tilaalte beeyta nama shuruufkaa jechuun ajaa shuruufkaadhaa warra arge namni beerri ajooftuudha akkanumatti beeksifti matama kana gizee hidhattee dhuftu warra tuttuultee dhufti haffante jechuudha as keessa maaltu jira baakteeriyaan ajaa'iba haffante rifeensa ofii quban qabdu isii waa'ee kiyya xiinxalti asiin tuutumaa ajaan kuni ka isiin hidhatte gama keessatti gurraachate dafqarraa jechuudha asiin qunxaan isiin kaa'atte akkas maaliif of dagatte isii waa'een isiin irra ooltu waa'ee reeditti waa'ee kiyya haga sa'aatii waa'ee kana itti dubbattu san deemtetti ni wasakoota kana ofirraa yaaste an akka beekutti dubartiin biyya arabaa qulqulluu nadiifa uffata irra diratti kaboor ittiin deebine paantii irra diratti kaboor ittiin deebine tutmaajaa irra diratti kaboor ittiin deebine shaashii irra diratti kaboor ittiin deebine beeka malee har'allee shaashima san uffattee dhaadhoositti borillee amata tokko guutuu nama shaashima tokko irratti argaa turetu guddate jaran maqaa isaanii dhahee feemasii godhuu hin barbaadu ka jalaa rabbitu beekaa jechuudha ka gubbaa haga nagaa sa'aati teettee waa'ee namaa xiinxaltu deemte diriin kanan gootu hin qulqulleeffattu mee dhiirri haa dhabamu mee dhiirri gasi qabu haa dhabamu gaafa san gisee san kootu nu komadhu ani qulqulluu akkanaati ani bareedduu akkanaati dhiirri akkamitti naa dhufuu dheedhi nu komadhu gaafa san dhugaa keessi himna yookaan akka bineensaa akka ra'ee gammoojjii summa billaahi laziim laa hawlaa walaa quwwata billah yoo hunda haasa'an waan bada tafaanii nama ba'a akka ra'eetitti dubartiin akka ra'eetitti ajooftu maali jarra kenna ofirraa duute mee sa'aatii waa'ee namaa haasoftu waa'ee ebaluu xiinxalaa ooltu waa'ee bultii namaa xiinxalaa ooltu kana maaliif qulqullina kana hin eeggannedha kanaaf nulleen arrabsiisina maqaarsii hin balleessina warri maqaarsii balleessisan kana booda anatu sin balleessa arsii ummata kabajamaa keessaa baane san warri xiqqeesse hoolayyaa makkaan isiniin jedhuu kan beerri arsiita akkanaati akka jedhamu kan godhe ajooftota har'aa kanneen jechuudha warra amma isin himaa jiru kan maqaa kenna gad xiqqeessitan rabbiin isin haa xiqqeessu ilmaan haa dharamu isin warri nu cabse isin akka nama keessa mataa ol qabanneen deemu jaalala namaa kenna laal ijoollee dargee dhalaa jimmaa laal dhalaa shawaa laal tuni maa natti dawwalti namitti natti hin dawwalin asirra teette wasak naa shillibdaallish takkattiin teessa jala teette natti hin dawwalin hoolayii haa dharam naa taa shillibda siigale fudhadhu deemiti keessattuu mee shamarran teennata arargee tanniin faa laala shiita siin uffat duriyaa siin uffat shuuf shamarran jimmaa shuuf qulqullina seeftii isaanii eeggatanii deeman shuuf shamara wallaggaa shuuf shamara shawaa kararraa fakkeenya fudha ijoollee teennallee qulqulloota laala warra nama miidiyaarras bahee afaan hin banne laala qulqullummaa isaanii warra viidiyoo qofa gadhiifatu bee laala warra waa'ee namaa naasofne warra kabaja amman ofii ta'aa jiru laala fudhadhaa shamarran teenyarra fagoo hin dhaqinaa dhiisaa'u harargee shawaa baale dhiisayyu shamarran mateenna tan kabajaa qabdu kama ganda keessa ganduma teetti irraa dhufte ta miidiyaarras baate nama narrabsine ta kabajaan maatii ofii waliin ta'aa jirtu ta kabajaan viidiyoo waraabame qofa gadhiifataa jirtu ta waa'ee namaa naasofne shuuf viidiyoo si ilaaltee tiniin bareedumaa fi qulqullummaa sii murteessite warri nama arrabsu kun ofitti qaanfaturraa wasaka ajaa ta'urraa viidiyoo ofii mataa ofii hin qaban suuraa mataa ofii hin qaban barsi ajaa'iba namni atiin kun ka ofii saalfatta akkamitti waa'ee namaa haasofta dhalatuu keetti ka saalfattu jiraachuu keetti ka saalfattu dharaa jarana warri nama arrabsu amma holayyii waa'ee kiyyaa fi waa'ee jaartitii halkanii guyyaa haasoftummee viidiyoo of jalaa qabdi maa sodaatti namaa miti isin ofitti akkamitti uumaa rabbiin isii uume kanatti akkamitti saalfatti qulqullummaa hayaa rabbii kenneef bishaan akka biyya arabaa akka halkanii guyyaa akka roobatitti yaa'u kana keessa qulqulleeffattee bareeddee uffata gaarii uffattee as baatee viidiyoo suuraa ofii maxxansuu kan hin dandeenye akkamitti nama arrabsuu isii dandeessise harki isii akkana
jira yoona gizee barreessitu qubee qajeelatti hin barreessitu maaliif qamaaca'ee jechuudha hindi kattuka hin qulqulleeffatu kireemii maal dibattee akka dhalaan jettu